Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam naga jirtanii, fayyaa keessanii? Baga naganaaf jiraattan isiniin jedha. Akkam naga qabdanii? Mee inshaallah akka naganaaf qabdan abdiin qaba. Idduma jirtanitti nagahaaf rahmanni rabbii isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Akkam naga umaami? Inshaallah akkuma isiniin jedha, irraas viidiyoo biraatti walitti deebineetin jira. Garuu hedduu addaan turreerra, dhiifama isiniin jedha. Haalli viidiyoo waraabinsa naaf hin mijoofne, sanumaaf hedduu sagaleen naannoo kana waatu hojjetamaara, sagalee hedduu nama jeeqa. Saniif jedhee akka isiniif waraabuun dhabee, dhiifama isiniin jedha. Inshaallah viidiyoon har'aan qabadhee isiniif dhiyaadhe, namoonni hedduu waa WhatsAppiin na gaafatanii fi Messengeraanis nama lama akkamtu na gaafate. Inshaallah asirra nama hedduullee gaafii ta'uun ni mala, mamaa ta'uunillee ni mala. Garuu commentii namaa jalatti illee dubbiseera waan akkasiisan. Akka amma gaafii na gaafatame san commentii namaa jalatti illee argeera, dubbisee. Inshaallah gaafii san asirraan isiniif deebisa. Koottaa asumaan dhageeffadhaa isiniin jedha. Warroonni WhatsAppiin na gaafattanis asumaan koottaa isiniin jedha. Oduu gara viidiyoo guyyaa har'aa hin deebinin duratti, warroonni chaanaala kiyyaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan akka maatii naaf taatan isiniin jedha. Warroonni duraan subscribe naa gootan hedduu takka naaf galatoomaa isiniin jedha. Inshaallah viidiyoon wanti namni nagaa si gaafate maali yoo kanaan jettan taatan, wantoota an amma YouTubeii irratti hojjedhu jechaadha. Waan dibatan, waan akka rifeensa dibatiinsaa, fuula dibatiinsaa jechaadha. Namoota hedduu wanti kun mamaatti ta'eera. Warri WhatsAppiin dhuftanii na gaafattan, wanti kun ufii keetii dibattee itti fayyadamtee bu'aa irraa argite moo YouTubeuma qofa irratti hojjettaa jettanii warri na gaafattan. Ammoo gaafii akkanaa nama hedduuf mamaa hin ta'a. Inshaallah san isiniif deebisuu barbaada. Hanga dhuma viidiyoo kiyyaa na wajjin tura isiniin jedha. Dhumarratti ammoo waallee isin himuun barbaada. Inshaallah akkuma isin jettan, namoonni hedduun jecha kana commentii nama hedduu jalatti argee dubbiseera. Commentii nama hedduu jala akka dubbatan, waan akkana kana YouTubeiin guddifachuuf haasoftan malee wanti kun dhugaa miti, wanti kun sobadhee namni haasa'u hedduudha. An garuu ufii kiyyaa waan kiyyaarraa isiniifin hima inshaallah. Ani wanti yoon hojjedhu waa'ee fuula dibatiinsaatii fi kan rifeensaallee jechaadha. Warroonni mamaa isinitti ta'ee na gaafattan, waan ufii kiyyaatti fayyadame isiniif hin hojjenne. Garuu fuulduraafillee hojjechuu hin barbaadu. Ammallee isiniif hin hojjenne, fuulduraafis hojjechuu hin barbaadu. Maali yoo jettan, waan ufii kiyyaa hojjedhee ufii kiyyaatti fayyadamee bu'aa irraa hin arganne namaa hojjedhee akkamiin namni irraa fayyadame? Yoo booda namni irraa fayyadamee nama san rakkoo irraan gahe, eenyutti gaafatamtuun? Ana. Haa hin barbaanne. Waan ammoo hin taane hojjechuu hin barbaanne. An ammoo waan ta'a hojjechuuf jammaree malee, wanti ammoo itti fayyadamu kunniin jechaadha. Wanti amma isiniif hojjedhu, wanti itti fayyadamu kunniin, an waan hadha jammaree YouTubeii baneef, hadha jammaree hadha itti fayyadamee isiniif hojjedhu miti. An haga waa'ee dibatiinsa mana keessaa kana jechaadha. Rifeensaaf ta'e, fuulaaf ta'e, an akkuma argitan fuula kiyya waan takka, wallaahi, saamunaan ala waan takka ittiin dibadhu an fuula kiyya. Manuma keessatti waan garaagaraa dibadhee yoo waan xiqqishoo as bira kun akkuma argitan waatu na baheera as biratti, garuu hedduu narraan qulqulloofne inni. Wanta akkanaa kun yoo narra bahee qulqullaa'e, homa mana keessaatiif fayyadama malee tasuma guyyaa takka kireemii katamaa deemee kireemii suuqii irraa bitadhee hin beeku ani. Ijoolleen garuu na beekan, ijoolleen teenneen warroonni kireemii fayyadaman hin jiran isaanuu. An garuu kireemii bitee itti fayyadamee hin beeku. An kireemii fuulaa jedhee kopha bitadhee hin beeku. Vaasileenii minaamina yoo ofii kiyya lotionii vaasileenii homaa bitadhee qaama hundaan waliif fayyadameen malee guyyaa tokko fuula kireemii bitadhee hin beeku. An kireemii manuma keessa itti fayyadama, kama mana keessaa kan inni itti fayyadama. Hedduutu jira wanti fuula keenya nuuf qulqulleessa. Ammoo wantoonni kun akkamitti, ati akkamiin hojjattee akkana argitee nuuf hojjechuu dandeette immoo, ofii itti fayyadamte immoo YouTubeii maaf hojjettaa warri naan jettan, YouTubeiin of bicha itti fayyadamuufi miti an ka hojjedhuuf. Namni itti argee waan ofii itti fayyadamee bu'aa irraa argadhe namni itti haa fayyadamu jedhee hojjedhe malee an YouTubeii qofaaf hin hojjenne. An YouTubeii qofaaf hin hojjenne, akkasin naaf beekaa isinin jedha. An waan mana keessaa kana haga itti fayyadamu jamare, inshaallah amma waggaa 2 fixe natti fakkaata, 2 fixe sadaffaa keessa jira. Haga waan mana keessaa jamare. An jalqaba wanti irra jamare, yeroo jalqaba dhufee biyya kana seeni fuulli hedduu takka na jalaa ciccite fuulli kiyya. Rifeensi illee akkasumatti bishaan na didee uummata hin beeku ani. Ka fuulaa ammoo kushiinaatti hin hojjedha, kushiinaa baanaa ala keessa illee hin hojjedha, mana bichaa keessa hin hojjedhu. Yeroo jalqaba dhufe san hedduu takka hojiin na ulfaatee, hedduu takka dalagaa. Fuulli hedduu takka na jalaa ciccitee, na jalaa as biraan faa hedduu takka waatu na baba'ee gugurraachatee na jalaa hafe. Bakki sunillee boolla boolla ta'ee hafa, ammoo bakki waa irraa badan sunillee gugurraachatee jechaadha. Waan itti fayyadamu ammoo hin laale, YouTubeoota irraa hedduun laala jala deemee jechaadha. Amma ijoolleen Amaaraa hedduun isaanii hin hojjetan waan akkanaa kana. Ammoo ijoolleen teenya nama muraasa hojjeta malee hin jiran baay'inaanii. Sabni biraas ka hojjetu baay'eetu jira. Jala deemee waan akkanaa kanneen hin laale. Waa hedduu jira kan fuula namaa qulqulleessu. Amma fakkeenyaaf zibaadee fi kiyaarri jechaadha. Maashinii walitti daannee yoo dibanne hedduu takka fuula shifinni bahee fuularra nu gurraachatu hedduu takka qulqulleessa. An jalqaba itti fayyadamaa ture ijoollee wajjin mana galle. Sabaan Itoophiyaa haa ta'uu dhabanii malee ijoolleen saba biraati. Isaan hedduu takka waan mana kana keessaa fayyadaman, anis jara wajjin fayyadamaa ture. Fuulli kee hedduu takka naaf qulqullaa'e, ammoo wanti seeraan naaf qulqulleesse ammaaf mana keessa hin jiru. Inshaallah yeroo biraa yoo bitameef isiniif hojjedhee isin agarsiisa. Ani asuma gabaabaatti waan ofii kiyyaa itti fayyadameen alatti waan takkatti hojjechuullee hin barbaadu, isiniifillee hin hojjedhu. Akkasin naa beekaa warri WhatsAppiin na gaafattanii fi warri Messengeraan na gaafattan, koottaa asumarraan dhageeffadhaa isiniin jedha. Waan dhara ofii kiyyaa ittiin fayyadamne wayi inshaallah fuulduraafis hin hojjedhu, ammallee isiniif hin hojjedhu. Waan rifeensaallee uma ofii kiyyaa itti fayyadamee bu'aa irraa argadhe afoofillee isin hojjedha inshaallah. Waa hedduu fayyadamee, garuu rifeensa wanti tolchaa hedduutu jira, rifeensa wal qabatuu fi waa hedduu jira. Ani irraa isiniif hin hojjedha. Ka barbaadan ittiin fayyadamtanii, warroonni itti fayyadamuu barbaadan, ammoo warroonni hin barbaanne waan biraa haasa'uu dhiistanii ittuma dhiisuu isinii wayya natti fakkaate. Namoonni gariin ammoo YouTubeii guddifachuun malee kijibaa fuulli keenya qaraa qulqulluudha, Itoophiyaa qara waan akkanaa kana dibannaan nurraa dhiisaa jettan. Itoophiyaa ammoo fuulli kiyyaa nu tsumana ture. Haga biyya namaa dhufe kana, dhiifama guddaa, akkana sagalee hedduu na jeeqaaf saniif viidiyoo akkasii waraabuu dhabe. Akkasii inshaallah waan ofii kiyyaatti fayyadamu isiniif hin hojjedha. YouTubeiin guddatee guddachuu baatee dantaa kiyyaa miti. Dantaa kiyyaa miti. Wanti isiniif YouTubeii kana jammareef jecha waan uummanni sabni biraa hojjetee ofii kiyyaatti fayyadamee bu'aa argadhe kana an saba kiyyaaf maaf hin hojjenne afaan keenyaani? Ijoolleen afaan keenyaan hojjetani nama muraasa jira, namni hedduun hin jiran. Waan afaan kee namaatiin dhaga'ee itti fayyadamee, fuulaafis haa ta'u, qaamaafis haa ta'u, rifeensaafis haa ta'u, waan ofii kiyyaa itti fayyadame kana namni keenya hoo maaf irraa hin fayyadamneef YouTubeii kana jammare malee ani waan sobaa tokko irra hojjedhe ammoo sobaan naan guddatullee naa guddatallee jedheellee hin yaadu. Namni kijibaa hojjetu ammoo akkuma kijiba ta'e hafa malee wanti hundinuu hin guddatallee jedhee hin yaadu. Akkasii inshaallah warri akkasii yaaddan garas ittiin fudhatinaa. Ani ammoo wanti hojjedhu homa ofii kiyyaatti dibadhee mana keessa bu'aa irraa argadhe, yeroo saniif viidiyoo isinii gadhiisee yeroo san ofirraa haa dhiqu malee an yeroo biraallee akkuma suma itti fayyadama. Hin dhiisu, gaaf san bicha viidiyoo hojjedhe hin dhiisu, boodallee ittuma fayyadama. Akkasii inshaallah viidiyoon guyyaa har'aa kana fakkaata. Ammoo dhumarratti waa isin hima isiniin jechuun kiyya. Baqa sunaa taa'u, ammoo guyyaa biraa isinitti hima inshaallah. Amma viidiyoon dheerataara natti fakkaate. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hedduu takka naaf galatooma, warri subscribe naa gootan hedduu takka isin jaaladha, hunda keessanuu bakkuma jirtanitti nagahaan naaf jiraadha isiniin jedha. Baay'ee.